ani kaleessa dursee beekadhee tan maxxansee jechuudha. Tan balalin hojjedhee ture argitanii jirtu lakkoofsa 3 irra kaa'etanii maxxansee jechuudha. Maaliif akka Seidoo fi mucayyoon kun yaada wal keessaa qaban inumaan hubadhellee inumaan bareedlee jechuudha. Dhugaa dubbachuuf inumaan shakkii haasaadhuma seerattan shakkee miira keessa gaggaluu barbaade jechuudha. Seidoo laaltee saniif akkana namni maallaqa amma kana baasee doolaara amma kana baasee surprise nama godha bitaa jirti malee Seidoo jechuudha. Sumayyaan akkuma jette amma viidiyoo gadhiistee turte viidiyoo ishee argitanii jirtu. Dhugaa jiru isinii himtee turte jechuudha. Seidoo fi mucayyoo walii galtee qabu. Hiccitii jabaan baasee duraan mana barumsaa akka xumurteeni yookaan immoo akka mana barumsaa xumureni sitti neerumaa walii galtee qabu. Kanaafitu meeshaa haga kana baasteetu bituufiif kaatee jette. Argitan miti namni maallaqa amma kana namatti baaseetu surprise nama godha. Surprise yoo nama goote okay moobaayilii nama goota. Meeshaa adda addaa nama bittaa. Waa tokko surprise nama goota malee birrii amma kana dhangalaastee algaa bittee wambarii bittee waa hunda kana bittee jechuudha. Dulaaba bittee surprise nama gooti. Waa harka keessa jira jechuudha. Akkasuma Sumayyaan jette. Deemaati viidiyoo Sumayyaan dhaggeeffadha. Warra viidiyoo Sumayyaan dhaggeeffanne mucayyoon kaleessa daanaa moo eenyu jedhanii mucattittiin illee bareeddi waan jechaan qabdu bareedina hin qabdi garuu jechuudha. Sumayyaan hedduu tokko aartee jirti. Ayyuudhaani ayyu anaaf jedhee jooraan jiru Seidoon anaaf jedhee Yamanii keessaa tankaraattaan jiru isheedhaaf jedheetu deebi'ee dhufe ati maa gadhiistee akkasuma yaa barbaadan jennee deeffadhu mana keetti galfadhu ani dhimma irraan qabu. Anillee deebuu fi dhiisuu karooran qaba. Ani maatii kiyyaan hin mari'adhu. Ani ofii kiyyaan hin mari'adha malee maatii kiyyaan hin mari'adhu. Nama waan tokko waan gashuu qabu waa'ee Seidootii fi waa'ee koo gidduu eenyuyyuu hin gashu. Murtee mataa kiyyaati. Murtee kootiin hin adeemu malee murtee namaatiin hin adeemu iyyaalee na samtaachuu. Dhageessanii turture kaati viidiyoo dhaggeeffadhaa. Nateen nakko deemaati viidiyoo isaa dhaggeeffadhaa suniin jedhaa. Dhugaa jiru dubbattee jirti. Dhugaa jiru himtee jirti jechuudha. Silazii ani kaleessa akkuma shakke ta'ee jechuudha. Baga maxxansa dursee waa beekee maxxansaan beektaa. Gurraas immoo waan qaba beektanii nama fufnaan dadha oduu kana tokko sirratti fidees zargaf hin godhu yookiin gadi hin dhiisu malee oduu kana nama fufnaan mandara keessa deeme jechuudha. Haadha oduu waan hin ta'eef mandara keessa deeme oduu tokko nama funaan achiin illee baradhaa jechuudha. Kanaaf jechuudha Seidooni Jaartii Sadaffaa Fuchufi jechuudha. Hiccitii guddaa nu baafte bar Sumayyaan. Thank you. Edaani kanaaf achitti madammadaa jechuudha. Waa maleeyyuu moobaayilii guddaa amma kana ga'u achitti ergine bar moobaayilii guddaa amma kana ga'u mucayyootti kenne jechuudha. Iseefiyyuu bane bar iseedhumaafiyyuu kenne surprise sana. Kanaafitti Sumayyaan dheekkamaa jirti. Sumayyaan Seidoon keessan egaa Jaartii Sadaffaa fuuchaa raka amalli bare na banniisu jedhanii ayyuu kosiidhumatte ka ayyuun immoo amma uutee daraartiyyuu biyyee na yaaddu. Ayyuuni qiyaamaa buusuun see hin oolu jechuudha. Shakkii kana dhageesse taanaani ayyuun hin dhiistu jechuudha. Bar ayyuun balaadha waan ta'eef hin dhiistu dhugaa rabbii hin dhiistu. Sumayyaayyuu wayya amma Sumayyaan ofumaa qiyaamaa buusaa jirti malee Sumayyaayyuu wayya ayyuun balaamtuudha. Balaamtu darbatamtu quruphennaan rabaati gaama Seidoo kosiidhuma ta'e kaballaa keetiin eeggadhu naqinnu Itoophiyaan naqin si ajjeefti dhugaa rabbii ayyuun si ajjeefti Itoophiyaan naqin qatiise gotti kaballaadhaan gurra sitti duuchite siloo gurra sitti duuchite jirti waan ta'eef nambadee maali Seidoo amma sadaffaamo garuu Seidoon bar dhimma mucayyoon qabdu beettu miti joo dhugaa amma Sumayyaan ofumaa Seidoo komatti malee dhimma mucayyoon qabu bar mucayyoo matu miira keessa gaggaleetti wannoo ta'a malee itti furgufa malee jechuudha. Kaleessuma sanuu jechuu dhugaa ani callu ijarratti hin beekamani beektaa asiichi fageessee hin beekam nama waa namarratti yaadu nama jaalalaan qabame ijaan haasa'u kana nan beeka beektani an kaleessuma bare Seidoon koo dabbarra oomaan beeku inni garuu Sumayyaan ofumaa amma qiyaamaadhaaf balaa buusaa jirti malee mucayyoodhumatu fedhasaa qabaa mucayyoo barbaada beektanii. Maajoo namni meeshaa amma kana namatti baaseetu nama fuudha. Rakkoodha bar dhugaa rabbii rakkoo guddaadha kun. Nambadee Sumayyaan akka har'aatti aarteen jirtu bar akka har'aatti naar ani riyaa koo tedheensi abdadhee ani qe'een keenyas tokko maatiin keenyas tokko ati na jala deemte jaarsa kiyya na jalaa qaqqamtaa na jala deemteetu otoo maatiin kee keessan jiraatiin sobdeetu faazarii keessa jira jettee faazariin keessan jiru ofuma keetiitu
yaada kana falassamte malee yaada kana filatteetu Saidoo kottee rumuuf malee faazerii maalii keessa jira maatiidhaan maal mari'atte jette mucayyoon ofii barattuudha jedhanii eessaa fiddeen jedhanii garuu achitti dhalatte jedhanii jarri sooressa qabu warra ammaa achi keessa intinii ta'e taa'u sooressa natti fakkaata malee intaloonni doolaara doolaara 1,000 mana doolaara 1,000 mana jedhanii bari algaa seenii maraxxe kunoo mucayyoon edaa ofiif ana jalqabuman bare gaafaseen mana ofii kiyyaafin farra shadha jedheetanii Saidoo gaafaseen yoo Sumayyaan ishi jetteette yoo Sumayyaan ishi jette itti gashinaan jenne bar Sumayyaa finne itti galchinaan jenne yoo ishi jette yoo Sumayyaan didda ofii itti galuuf murteeffatte jechuudha mucaan yaa gooftaa koo yaa rabbii koo si ana bar dhiirriin jiruudhani beektaa dhiirriin jiruudhani bar haftuu taate dubarri dhiirri fuudhuun jiru nu gara rabbi haadha qabeenya si maal kana qabdutu lafa yaadhani bar dhiirriin jiruudhani rabbi nu haayigu malee jaarsa keenya qaqqabatti anamma awwaaleen nosta malee jaarsa keenya miidiyaatti hin baasu waaqa haala kanaan hin ulfaata dhugaa rabbi kun utuunni jaarti lama fuudhee qabuutu meeshaa guutuu mana bitteetu sin fuudha ittiin yoo na galchitee yoo na galchitee amma ganaa dhageenya amma Sumayyaan dhugaa rabbi haa galatoomtu malee zirgif gote bar gannuu natte Sumayyaan dhugaa hicciti jabaa fiddee gannuu natte maali shamarri maraatte bara siyana maajoo kana Sumayyaa miti ka ayyuun hin dhufuun seen oolugaa ayyuun dhufuun seen oolu akkas taanaan intaloon natte wajjin yoonnoota nambade Wayyo maajoo fallaa janna dheo nansobe muma ansobne qaxinaa kutu insobne qaxinaa kutu tokkolleetti manni soba maa Sumayyaa maa mashinaa softe naasee baana dhee fallaa jaan isaa dhaane utuun harka facaasu na dhee dhugaa rabbi malee gaa kunoo Saidoon keenya gaa Fuchufi isaa fuudhu mucayyoon hin bareeddiuti mucayyoon bareedduudha waan jechaas hin qabdu haa fuudhu kwaasa taa'ee sadiitti dabalachuu ta'e fedha isaa ta'e haa fuudhu duraanuu walii galtee qabu mana barumsaa finnee wal fuunaa walii galtee qabu jedhanii tarii ayyuu kan lolaa turtee fi ishee kan harkaa qabdiire wanti kun sharrii ta'innaa laata joonan shakke wanti shakkunuma taalaa jedhaasin shira ta'innaa laata shira ayyuu irratti xaxamaara ta'innaa sobdee zarii seefuusifte ta'innaa wanti kun iccitii dhalaan dubbatina sobdee Sumayyaan zarii seefuuchisuuf ayyuu irratti shira xaxaaruu sobdee baatee dubbatte moo waayini waansa Saidoo ifanuu godhi kaakottuu Saidoo nu dubbadhu daraa rabbiin boqonnee duuna hin bokonna gaa bokonna Saidoo waa gurraa waa jiraates kottu dubbadhu biyya siyaatti ayyuun si fannisti dhufuun seen oolu ayyuu yaa rabbi kee mucayoo kana mataasee joon jessite obbaa kootiin waan badee kaanuman do godhe waajjira dhala goondee waajjira gara booddeedhe waa jiraachuun ollee nan badee jaartii Sadaffaa waggaa tokko keessatti jaartii 2 fuudhaa joo innillee hafuudhu garakkoon qabu laa fedhasaa yoo ta'e hafuudhu fedhasaa ta'e hafuudhu garuu immoo ayyuurraa adda baasuuf shira kana yoo xaxan ta'e gara isaaniitti waffachaa jiru yoo ta'e ayyuu maraachuuf ta'a obaa kootiin numan du'e inuma siinumatti kaayyuu koo baranaa maal sii godharee yaadoo koo rabbi siyaa baasu giiftii koo rabbi siyaa baasu wayne gudee fallazaare unateen maalin dhagee jiru bar Sumayyaa kana abjuudhaan arge wallaahi abjuudhaan arge abjuu kootiin Sumayyaa fi Saidoo wal bira jiru abjuudhaan hin galfateen jedha beektaa isa sapiraayizii kaleessa argeetanii mana farrashanii fi dhugaa rabbi mana farrashanii fi Sumayyaan deebitee galtee wal bira jiru beektanii wal bira ta'anii viidiyoon waraabu dhugaa rabbi bakka ramadana kana walii wajjin tsoomtu kaamina hin jedhaanii beektaa Saidoo fa'i isinitti dubbadha malee Saidoo faatti maan dubbadha viidiyoo argee isuma kana natti mul'isu waan ta'eef malee dhugaa rabbi wallaahi abjuudhaan argee wallaahi hin jedhu an sobee wallaahi abjuu kooti wal bira jiru mana tokko keessa hin galanii jedhee nan gammadaa dhugaa rabbi malee yoon sobe wallaahi itti maqum beektu akkas ijoollee keenya laayikii sabskiraayib godha.